si jaallata si abdata si dhaadata si kakata inni keetii caayaa qalbii kennaa waaqaa haqa rabbii jabeeffadhu sirrii qabii jabeeffadhu haalaan qabi akkasii ka akkas haya tole an artist Awwal Usman jedhama. Awwal Usman ana haduf. Ana Awwal Usman yeroo amma hojii akkamii irratti bobba'ee kan jiru? An hojii dhuma artii afaan Oromoo irratti bobba'ee jira. Hojiiwwan kee hojii directingii akkasumas hojii walaloo qopheessuu fi yeedaloo qopheessuu irratti bobbaatee akka jirtu odeeffannoon qaba. Mee hojiiwwan bal'inaan kana malees wantoota jiran mee naa kaasi? An jalqabarraa hawwisoo daa'immanii irraa jalqabee jechuudha. Shubbisa sin hojjedhaa ture. Walaloo yaadaloon hin qopheessaa waltajjii hin geggeessaa. Amma immoo waggootii murtaa'ee as immoo kilipii afaan Oromootis direct gochuu fi beeksisa miidiyaa hojjechuu waan kana irratti bobba'een jira jechuudha. Muuxannoo garaagaraa fi ogummaa garaagaraa qabda. Mee hojii aartii kana keessa jalqaba akkamitti galte? Mana barumsaati. Mana barumsaatiin hawwisoo mana barumsaa miseensan ture. Tarii bakka hundattuu miseensa hawwisoo san keessatti shubbisaallee weellisaallee barreessaallee hundan ture araddaadhaan sadarkaa aanaa akkasuma jecha ani yaadni kiyya kan biraa ture baharri artii kun achumatti naan bifatee hanga ammaa kun keessuma jira jechuudha. Yeroo ijoollummaa keetii maal ta'uudhaaf hawwaa turte? Ani waan si ajaa'ibu teeknishaan elektirooniksii meentinaansi gochuu waan akkasii san ijoollummaarraa ni yaalaa ture. Waanuma san guddifachuu yaalaa ture. Haa ta'uuti baharri artii kun takka nama booji'ee qabannaan waan nama gadhiisu takkaa miti keessatti nafe. Waltajjii siin beeksistaa kiliipota garaagaraallee haalli itti beeksisaa jirtu jira. Mee amma kilipii tokko naa beeksistaa? Yaa salaam! Argaa dhageettii tolee qulqullina sagalee yaa weellisaa sagalee kiiloolee akkatti namatti tolu kana daawwachuun hojjetan akkanatti yookaan itti dhiisuudha. Weellisaa ibalu. Asumatti abeefoo maaliifuu booda herreegan si gaafadhaa beekte? Waltajjii beeksisuun kun amma kiliipota bifa akkasiitiin yoo beeksistan namoonnis kilipii kana tokkoffaa gabaasiin argatu. Hojii hojjetan sanallee uummata biraan gahuudhaaf carraa gaariidha. Kan biraa hanga ammaatti kilipii meeqa kan qajeelchite yookiin direct kan goote? Kiliiponni ani hanga ammaa direct godhe lakkoofsaan 200 oli. Sadarkaa kilipiitiin. Sirboota immoo walaloo fi yaadaloo qopheessuudhaan kanin ani hojjedhe 1000 oli. San weellistoota Oromoo ka anin kennineef yoo lakkaa'e naa wayya. Ka kenneef yoo lakkaa'e ka du'ees, ka biyyaa ba'ees, ka biyyee ta'ees hedduu isaan waliin gahuu hin dandeenye. Heddummina qabaatu. Achi keessaa garuu mee hamma ta'e? Warra walaloo fi yaadaloo kenneef Hirphaa Gaanfuree, Abbabaa Abbashuu, Muktaar Usmaan, Adnaan Mahammad, Addisuu Furgaasaa, Amiin Huseen, Qamar Yusuf, Saaliyaa Saamii, Habtaamuu Lamuu, Ibrahim Karrayyuu, Shumati Doosaa. Lakkaa'eetti of duratti anis koompitara koo banadhee fuuldura ta'uu qaba hunda waliin gahuudhaaf. Baay'eedha isaanii. Hojii gaariidha. Hojii fakkeenyummaas qabu. Kana keessa kilipii isa jalqaba hojii daayirektaraatiin hawaasa waliin kan si barsiise isa kamidha? Sirba wallee Suudaaniitiin beekamu tokkotu jira. Masheena ka jedhu san yeedaloodhuma san irratti walaloo jirree Oromiyaa goone maafteenya Tiyyaa daadhii fi giiftii daadhii obboleeyyan.
Sirboottan akkamiiti kan qopheessuu jaallattu? Kan aadaati moo kan ammayyaati? Ani garguddinni kanneen ani qopheessu sirboota aadaati. Kan ammayyaa ani qopheessu immoo jiruuf jireenya uumaadhuma Oromiyaadhuma tana faarsu. Fakkeenyaa kan akka Amiin Huseen Oromiyaa tiyya naanna'aa kan tiyyaa faasuunis Oromiyaa tiyya naanna'aa waan akkasiisan ani Oromiyaa tana ibseen fixu beekte waa'ee Oromoof Oromiyaa kan yeroon dubbadhu walaloonis yoo sirbin irraa dheeratee irraa dhaabe malee waan dhumatu miti hin dhumatu volume 2 volume 3 jedheetiin lafa kaayaa malee. Kan biraay bakka kiliipiitti haa dhufnu bakka kiliipiin itti qophaa'u yookiin sirboonni afaan Oromoo kun iddoo qabu. Kana keessaa immoo kiroomadhaan hojjechuu fi iddoowwan hawwataa ta'e teessuma lafaa hawwataa ta'e filatanii haalli itti hojii daayirektorummaatti hojjettan jira. Kuni lamaan maali garaagarummaan isaa? Isa kamtu caalaa gaarii ta'a qulqullina hojii muuziqaatiif? Kiroomaadhaan kan hojjettu yoo filmaata dhabdu. Ani Oromiyaa tana wanni jecha waa'ee Harargee waa'ee Wallagga kana qabaa dubbachaa asii na duubaan kiroomaa viidiyoo biraa deemsisuurra silaa danda'e humni jiraate jechuudha. Waa'ee bunaa yoo dubbadhu bun biratti argamee waa'ee maangoo san yoo dubbadhu biratti argamee waa'ee albuuda Oromiyaan qabduu ibsas biratti argame osoo akkasitti live hojjennee daran bareedaadha. Kilippii san keessatti namni dhaamsa koosan qofa osoo hin taane waan ani jedhu san ana cinaatti laalaa daran bareedaa ta'ee hawwataa ta'ee mul'ataa ture. Rakkinnatu akka kiroomaa hojjettu si godha. Hojii daayirektingii fi keerograafiin maali garaagarummaan isaanii? Kanuma jala keerograafiin daayirektingii kana jala jira. Daayirektarri jalqaba kana daayirekt godhu kun keerograafii sanis itti amaneeti. Yookiin shubbisaa tokkoof kenna shubbisaallee haa qabaachuu baatu wanti tokko wayita waraabbu iddoo waraabbii irratti kana ta'e ka jedhu san yoo daayirektarichi itti amane hojiin sun hin bareeda hin bareedu weellisicha shubbisaa yookiin editara yookiin maal waa hundinuu daayirektara kana irratti ka hundaa'e kana beeki miidhaguufis miidhaguu dhabuufis. Kanaafuu keerograafa sirboonni maaliidhaan walgatanii taatu gaaffii kana na gaafatte sirba aadaa ta'ee osoo shubbisu keessa ammayyaan dhufa. Wal maka. Keessa wal maka. Osoo asii shobotee taphatu Alamiyyee Sooraanis jidduu itti dhufa. Sirbi hundi dhaqeetuma gara tokko jallisu yookiin jedhanii deebisu waan aadaa keessa hin jirre tokko makachuu jalqaban. Aadaa naannoo sanaa sirriitti hin ibsu. Hin ibsu. Qabatee socho'ii lama qaba lamaanuma saniin akka miidhagutti lookeeshina kee seetaappii jijjiirachaa miidhagsuu dandeessa. Malee makuu jechuun aadaa san sharafu, aadaa san balleessu, aadaa san dhoqqee dibuu jechuudha. Makuun waan aadaan hin qabne fakkeenyaa nuti ammayyaayyuu yoo hojjennu amma sirba ammayyaa osoo hojjechaa jiru ani asii qullaa uffatanii dhufanii ka sarbaa mul'isu ka harma mul'isu ka handhuura mul'isu uffannaa uffatanii yoo dhufan waraabuu fi miti ani kaameraa yoo oon hin goonu tumbuun. Safuu uummata keenya. Safuu jiru hawaasa kiyya laalee waan Oromoon fedhu waan aadaan keenya fedhu kanarratti hundaa'eeti waraabbii kan waraabu jechuudha. Awwal Usmaan hojii aartii garaagaraa irratti bobba'ee kan jiru carraa kanaan kara biyya alaa deemuu argattee jirta? Laga Awaashni beeytaa mi Awaashni? Jalqabarraa qabee bitaa mirga misoomsaa deemee osoo biyyaan bahin biyyatti deebi'ame. Kanaaf lagni Awaash biyya jaalannaa isaan biyyaa baanaa. Carraa san argannullee inni kana booda yoo lafa jala dabree ka biyyaa bahu ta'e ani hin beeku san rabbitu beeka. Anillee akkuma laga Awaash osoo asuma Oromiyaa irraa margee Oromiyaatti osoo Oromiyaan bahin wanni itti deebi'a malee biyya baheettis hin beeku. Carraan 2 3 4 illee ta'u na qunnamus akkaataa adda addaatiin osoo galmaan hin gahin hafe malee carraan akkasiillee inuma dhufaa ture. Hojii aartii kanaan bakka baay'ees Oromiyaa keessa naannoftee jirta.
sibira mudannoon hin dhabamu yaada jedhuun qaba. Mee waan si mudate yoo jiraate. Waraabbii kilipii irratti mee hooma waggaa gabaabaa tokko si taa'imu. Sirba Anwar Badhaanee taphatu tokko jira. Mee dhaga'i caaltu jedhu mucayyoo biyya alaatti geggeessee inni hiyyummaan irraa hambisee maatiin isa biraa fageessuuf jecha alatti ergan. Kilipii san irratti nama waardiyyaa naa ta'uu barbaadeen dhabe. Ijoolleen amma ani waraabamuun fedhaa meen aktar ta'uuf waa hedduuf hin gaafatu. Bakka waardiyyaa wanni baaseef sanitti nama waardiyyaa naa ta'uu dhabe guyyaa sadii osoo waraabbii malee turre. Kaaf kaanii uffata fudhadhee anumti uffadhee waardiyyaa ta'ee seeneef. Isa yeroo waraabnu argite ka uleedhaan balbala irraa deebisa Anwaariin. Eeyyeen. Innillee imimmaan inni itti buusaa sirbu jira. Amma iddoo inni isiin mana maal fakkaatu keessaa baatee boolee deemte. Inni immoo konkolaataa sin qabu taaksiyyuu kontiraata qabachuu hin dandeenye siiti baasiidhaan deema. Yeroo deebi'u dallaa inni itti galu takka argitee kilipicha irratti. Dallaa san amma dhaabbanne kaameraan bitaa mirgaan onni jaa osoo garagaltee nan laalinan deemituma ulaa san dabriituma seeniin jedheen. Akkana mamin nama bakka gaddeetuma woniidhaan deemu akkasitti deemu jedheen. Anwaar haa jedhe ana duubaa dhufee dabre kaameraa seenee jechuudha. Dabree dallaa san lixa. Balbala akkana of jalaa qabee isuma wonni jedhu gara gubbaatti adeeganyaa ushaalle jedhanii iyyan. Anwaar kee ka achii garagalee fiiginsan se'in ka inni fiige. Nu jidduudhaan hogguu ba'u kaameraan ka lafa kufuuf deemu isatu itti bu'ee bar kaameraatti jechuudha. Natu qabe adeeganyaa garagalee eenyutu garagalee adeeganyaa ushaa sallaalee ka garagalee jedhu kaameraa maaliin hin jiru achumatti kan. Hojii biraa immoo ammas qabda. Raapariidhas kilipii irratti haalatti raaparii ta'eetillee hojjette jira. Mee isa immoo qabatamaadhaan daawwattoota isii akkam seete albama Amiin Hussein san aanatu hojjete. Yeroon barreessu ani seenaa dhugaatiin barreesse walaloof wanti sani. Waan inni qabu waan jarri lamaa walii ta'an waan beekuuf waraqaa irra kaa'e innis seenaa kiyya barreessitee waan kana jee innis hojjanne erga fixneen booda rabbumaa je'inaan jedhe abool anumaa hojii waraabame bakka fiichariingii tana atummaan lakkii dulluma keessa obboleessoo raapariitti na deebista ani bar jaarsaa manguddoodha atumti na hojii waraabamtu malee. Daareektaroonni kiyya immoo baay'inni isaanii rabbisitti hin fidin kaa. Addisuu Furgaasaa sansalata mormatti na godhaasiin. Adnaan achi shaashii matatti na hidha. Raaparii ofirraa hin kukkutee baase malee waan si ajaa'ibu editingii irratti kana baasi jechaa baasise malee tuupaakiin na fakkeessan jechuudha. Sirboota kumaa ol hojjedhe kana keessaa takkittii kanarratti seennaan takkittii tanatti seennaan isin tun iftee mul'attee akkam raappiin sunaan takkittiidha taniin hojjedheera. Mee takkuma sana nu daawwattoota keenyatti agarsiisime. Si jaallata, si abdata, si hin daadata, si hin kakata. Inni keetii caayaa qalbii kennaa waaqaa haqa rabbi jabeeffadhu sirri qabi jabeeffadhu haalaan qabi akkasi ka akkasi haya tole. Nyaata malee kubsaa haala malee keetii nyaata malee kubsaa ifaan fuula keetii. Gabareedu yaa walala yaa mee otuuna dhiitala akka dukaa hin shakkine si jaallata hiyyaadini taate faaya jiru isaa inni keetii ati kansaa akkan baane taate seete garaa isa akkasika akkasi. Faaya jiru miidhagsitu soora lubbuu filatamtu nadii dammaa yaa mee otuu takkitti saasuma caaltu siin kakkata si jaallata siin dhaadata si abdata inni keetii caayaa qalbii kennaa waaqaa haqa rabbii jabeeffadhu waalaan qabii jabeeffadhu sirri qabi akkasika akkas haya tolle. Baay'ee gaariidha. Daawwattoota keenya mariin keenya keessummaa keenya artiist Awwal Usmaan waliin jiru ammas akka itti fufeetti jira. Amma immoo karaa maatiitti dabarra. Maatiin kee aartii keessa baay'een isaanii aartii keessa kan jiru akka jiran odeeffannoon qaba. Kana keessa Muktaar Usmaan isa tokko.
kanneen biroo si dabalatee maal fakkaatu? Isa dura ana durallee hin jira ture. Nuti hin dhaqqabne malee umriidhaan inni amrii ta'e Jamaal Usmaan jedhama. Inni sagaleedhaan weellistoonni afaan Amaaraa wanni jedhan Xilaawun fa'aa wajjinillee warra hiriiraa ture afaan ofiitiin. Inni hin du'e akka carraa. San booda garuu yeroo meettaa jirru maatii tokko keessaa ijoollee 6 turre Wisoo. Mana tokko keessa. Mana tokko keessa. Baandii ijoollee Gaashuu Usmaan jette malee baandii araddaa yookiin baandii aanaan jettu. Baandii tokko jechuun danda'ama. Amma osoo jennu guddachaa dhufnee namuu karaa ofii wayita qabatu anaa fi Muktaar qofa keessatti hafne. Muktaariin mataa isaa anatu ofitti fuudhe. Ani isa duran wanti seeni. Xiqqaa ta'ee an Finfinnee kanatti baradha. Finfinneetti osoo baradhu ana bira dhufee inni. Ana bira dhufee 2-3 na bira bulee yoo deebi'u kiraarii takka bitee kenneef. Gaafa ji'a lammaffaa moo sadaffaa wayii ta'uu agarru kiraarii kana inni ajaa'ibaaf taphata. Eega baandii seeneen booda sagaleedhaan kan dhiiraatii miti kan dubartiiyyuu fakkeessee taphatu ajaa'iba. Kajabitina burratu azadina dana azazu bawaya bayadu wani mbegu kaloto si argitu akarmira kajabitina burratu Sirba Muktaar Usmaan daawwannee walitti deebinee jirra. Mee sirba Muktaar kana daawwatamaa jira. Sirriittis dhaggeeffatamaa jira. Iccitiin isaa maalinni? Asaasuma tanatu iccitiidha waan biraatii miti. Takka akkaataa inni itti sirbe seera muuziqaatiin baarii keessatti jechoota maranii dabru akkaataa jechoota maranii darbuu hoo jennu mee haala kamiin? Amma fakkeenya bakka namni hedduun gaaffii sirba kanarratti na gaafatu ani hin beeku qalooto si argitu waan qalbiin akka jabbiitti na burraatu maree bira dabra yoo normally ani hin beeku qalooto jedhee akkanatti baariin alla jalaa ta'uuf deema. Inni muuziqaadhaan nama leenjii guddaa muuxannoo guddaa qabu ati waan laafaallee waan du'aa yoo itti kennite lubbuu itti uuma. Kan biraa moocitiin isaa hasaasiin isaa waan waa'ee jaalalaa kana yoo kaasan bara atiin amma haadha manaa qabdu ijoollee horattee bultii qabdu kun waan keessa dabartee dhufte waan beektuuf akkaataa haadha manaa kee itti argatte sanis ni beektaa jiruuf jireenya keessa jaalalli ni jira abbaa fi haati ilma yeroo lalan kan dur maaliif yaadannee ijoolleen jettu sun kanaaf maaliif waan ofiif keessa dabran jechuu walitti hasaasuun kun jaalala wanti jedha. Naman amantuu xalayaa barreessiteen kennitu ol qabdee sagalee lallabdee dubbachuufis bubbeetu dubbii geessaa jedhu dubbeen iccitii facaasaa jedhu bubbeen kanaafu walitti hasaastu wanti walitti hasaastu kun himmi'a kanumatu ashaboo ta'eef na fakkaata. Kana malees walaloon isaas yeedaloon isaas akkaataa meeshaaleen muuziqaa sunis itti qindaa'an sun kun hundi wal qabatee hawwattummaa sirba sanaa muuziqaa sanaatiif shoora olaanaa gumaachee jira.
Kanaaf sirboonni tokko tokko amma kan Dr. Kabajaa Alii Birraati soo fudhannee waggootii hedduudhaaf yoo dhaga'amanillee yoo daawwatamanillee kan namni hin quufneef kanaafuu dhaloonni amma jiru kunis hojiiwwan daangaa ce'an hojjechuudhaaf jalqaba maal irraa ka'uu qaba jettaati? Sirbi tokko sirba ta'uu ka danda'u jalqaba miidhaginni walaloo akkaataa itti deemu hawwatummaan qindeeffamni isaa weelli isaan akkaataa itti alalaase kun hundi wal qabata. Kana gochuudhaaf sirboota ila torban tokkoof jedhamu jira. Jidduma tokko hoo ittiin jedhanitti sanuu iddoo manneen dhugaatiitti banamee hoo ittiin jedhanii booda irraanfatamee du'ee hafu. Sirboota immoo yeroo barbaadde wanni jettu waan waasi tuqee waasi gorsee sirra dabru jira. Sirboota immoo hin duune akka Dr. Alii Birraa kana amma naan jettee kana jechuudha. Kunniin takka jiruuf jireenya aadaa Oromootiin waliin dhabanii tokko jedhu. Amantii waliin dhabanii lama jedhu. Maaliifuu waan jiru dubbatan. Ijoollee meeqa qabda Awwal? Awwal Usmaan Boonaa abbaa ijoollee afuriitii intalli lama dhiirri lama. Ijoollee kee keessa ogummaa aartii kana dhaallachuuf yaalaa kan jiru jira? Hanga ammaatti irratti hin agarree mana keessatti yeroo ijoollee wajjiniin saampila hojjennu gara istuudiyoo osoo hin gahin jechuudha. Yaadni isaan jidduudhaan bu'anii nuuf kennan yaada gabbataadha. Garuu hojii kooti jedhanii qabatanii isaanii waan kana shaakaluuf isaanii waan kana irratti dhama'u nan muudanne hin jiru haga silaa. Kanaafuu akkaatuma fedhinnaa isaaniitiin deemaa jirudha. Waan gaariidha. Mee amma immoo karaa rakkoolee gurguddoo muuziqaa Oromootti haa dhufnu. Inni tokko qulqullina dhabuu akka ta'e kaasnee jirra. Mirga abbaa uumee wal qabatee koopiraayitiinis akkasii. Rakkoolee kanneen biroo maal faadha ijoo kan ta'an mi'a kaasne? Muuziqama idduma muuziqamaan itti hojjetamu. Amma durirraa qabee hedduu jira zamana dheeraa bakka itti filatame. Humni nama daangeessa. Faayinaanshaali jechuudha. San dhabuurra bakka tokko deemee 50,000 ko hojjetu san asitti 5,000 bakka hojjetuuf yoo deemee hin hojjeta. Dibbeen dhaabnaan muuziqama se'a. Maaliifuu hubannoo muuziqaa waan hin qabneef. Ogeessatti dhiyaatanii mari'achuu dhabuun amma fakkeenyaa dhiyoo kana sirboota jaalatamanii miidiyaa irratti fudhatama argatan kan akka Galaanaa Gaarumsaa sirbu Amalakee Ashuree koo jedhu kammoo jireenyaan kootee qal'ooto mucaan basan qindeessisan yoo ilaalte umriin isaa ijoolleedha. Dinqisaa jedhama. Umriin isaa baay'ee ijoolleedha. Wanni inni hojjetu immoo mucaan kun kanumaaf uumame. Anu zamana dheeraa muuziqaa kana keessa osoo jiru san hin beeku. Namaan walitti baata kana. Odeeffannoo fudhachuudhaan walitti baata. Takkitti maachi oorruu kee lafa qabdu gurgurattee yookiin immoo qotiyyoo morma tokko qabdu isallee gurgurattee muuziqaa hojjechuuf as dhuftee nama afaan hin beekne, nama aadaa hin beekne, nama seenaa hin beekne harka buuta maallaqni kee hin dhuma saalfattee biyyatti hin deebitu asitti hafta. Ka akkasiisantu heddumaateet muuziqaan illee daangee koopiraayitiin ala qofaa miti. Kanaafuu amma rakkoo koopiraayitii hambisuudhaa fi hawaasni keenya maal gochuu qaba? Ofiin boonuu fi waan hojjetamee dhiyaate san orjinaala bitu sun artii fi artiistoota illee surphaa hin gabbisaa hin guddisaa hanga daangaa bakka sadarkaa addunyaan irra jirtu irra dabarree irra deemuu dandeenyaa turre barra akka kennaa waaqni nuu kenneef waa hedduu qabnaan nuti muuziqaa afaan Oromoo keessatti wannummaan addunyaa tanarra jiru wanni hin jirre hin jiru akkaataan muuziqaa jechuudha. Kanaan fayyadamuudhaaf sabboonummaa afaanii qabaachuu. Sabboonummaa afaanii qabaachuudha kan biraas immoo kaasetii yookiin CD oriijinaala ta'e bitachuudhaan itti fayyadamuunis waan gaariidha. Rakkoolee biraa kaastu jira kanarraa kan hafe? Kanarraa kan hafe artiistoonni hojii hojjechuudhaaf barbaadan
Hojiin kun muuziqaas ta'uu mala, fiilmiis ta'uu mala, yookiin immoo baacuu gaggabaabaas ta'uu mala, tiraajedis haa ta'u koomedii hojjechuun hundayyuu ogeessaaf dhiisu. Ogeessi kaameraa addaa, daayirektarri addaa, keerogiraafarri addaa, kan lookeeshinii sii filu, kan maal siin jiru. Kun hundinuu abbaa qaba. Ka barreessu, ka yadaleessu, ka qindeessu. Kun hundi adda adda. Kanaafuu mari'achuu fi nama isaan barbaachisu taargeet godhanii kiyyeeffatanii ka biyyaa dhufan san argachuuf walitti ba'uuf information nama sanii guutuu argachuu. Waan qubsaa ta'e hojjetan. Akka amma kunoo televezyiinii Oromiyaa torbaniin kophii abbaa torbee dhiyeessu kanatti dorgomaa ta'anii argamanii sadarkaa tokko hanga 10 top 10 keessa seenuudhaaf waan gaarii hojjetanii fidanii dhufu. Televezyiinii immoo amma erga abbaa torbee jalqabee as argita waan babbareedatu dhufuu jalqabe. Dorgomaatu dhufa. Akkuma san immoo televezyiinis miidiyaan angulaalee waan wantii qaban dorgommiif dhiyeessu san keessa hawaasni irratti hirmaate akkuma amma arginu kanatti waan filatamaa ijji namaa kun waan gaarii arguu fedha. Gurri namaa waan gaarii dhaga'uu fedha. Waan akkasiisan hojii qulqullina qabu hojjannaan rakkoon gabaa jira amma yeroo kana. Waa tokkos taayimu silaa qulqullinaan hojjetamee koopiraayitiin dhabamee maal jedhamee artistiin Oromoo tokko albama guutuu sirba 12 yookiin 14 qabatu miti. Singilii takka hojjetee miliyeenara ta'a waan si ajaa'iba. Inni miliyeenara ta'e jechuun immoo hawaasa isa faana jiru hunda duroomse jechuudha. Waan si ajaa'ibu jechuudha. Kanaafuu hojiin qulqullina qabu jiraannaan gabaan jiru baay'ee abdachiisaa akka ta'edha kan kaasaa jirtu. Afaan faranjii bitachaa hin jirru. Afaan hin beekne meeqa bitachaa hin jirru. Afaan Oromoo maaliif oriijinaala bitachuu dadhabna? Oriijinaala yoo bitanne ofis guddisna. Takka afaan kootiin guddise, afaan koo, seenaa koo, aadaa koo barsiise jechuudha. Artisticha artii guddise jechuudha. Kanaafuu wanni hin dhaammadhu kanuma. Kan biraa mee fuula dura Awwal Usmaan irraa maal eegganna? Amma Oromiyaa guutuu tana yeroo naanna'u maaliif sirraa CD tokko maaliif dhabnee taphuma gaggabaabaa yeroo waltajjii beeksistuu hojjettu san wanitti deebiftee maannaan jiru. Amma ijoollee mateenya fa'aa wajjin karoorfannee jirra. Karoorfachuu qofa osoo hin taane immoo wanti iyyuu itti buunee dhugoomsuutti jirra. Yoo rabbi jedhee guyyaa kana yeroo kana hin jedhu BCD takka qabadheen uummata kootii dheeraadha kan jedhu wanni qaba. Hojii milkaa'ina hojii kanaatii fi maatii keessa dabalatee namoonni hedduun kan si duukaa dhaabbatan jiraachuu danda'u. Mee carraa kanatti fayyadamiiti namoota galateeffachuu barbaaddu soo jiraatan galateeffachuu dandeessa. Miliyoona harkisee ilaalkuun koo carraan argamne. Jalqaba haadha manaa koo Hawwii Haashim, maatii koo guutuu, miidiyaa televezyiina Oromiyaa garmaleen galatoomfadhaa. Wayita amma kophatti akkanatti TV banatee kophaa jiru kanaa miti wayituma dur ETV keessa sagantaa dhangaa hojjetamurraa jalqabee dhiyeenya hojii keenya promoot nu gochuudhaanis miidiyaan kallattiidhaanis ta'u harka jalaan baay'ee galatoomfachuun fedha. Akka dhuunfaatitti immoo namoota yoo lakkaa'e tokko lamaa miti. Zarihuun Taaddasa hedduun galatoomfadhaa. Ijoollee furii as naannoo ni abbootii qabeenyaa hedduun galatoomfadhaa. Isheetu Warqinaa hedduun galatoomfadhaa. Hundayyuu silaa danda'e akka hindaaqoon caacuusii qabattee deemtu kanatti as jalatti hundayyuu walitti qabadheen deemaa ture. Hunda keessanuu uummata Oromoo guutuu nin galatoomfadha. Artiist Awwal Usmaan waliin ammoo yeroo biraa hojii haaraattiin wal agarra. Anis Kaasuu Laggasaa isinii wajjinan ture. Qophii keenya kanumaan xumurraa qophiilee televezyiinii Oromiyaa hafan waliin turtii gaarii isiniin jenna.